Waltajjiitti nafeera. Minzee tokkoffaan dhufu. Isaa ifaa. Galataniiti. Roof misirritti kan warreen qindeessitan achitti nu qindeessaa. Biqilli kan jiru achi kanaaf taa'umsa qabadhaati. Iddoo garana nu fidaa. Kara maatii lachuurraa garana nu fidaa. Oromoo abbootii gadaawwan biroo hundi keessan as dhufu. Obboleessi abbaa obboleessa abbaattii Maatii hello. Maatii urjii keessaa maanguddoo nu ergaa abbaa abbaa eessuma nu ergaa. Urjii birruu keessaas as nu ergaa. 5 7 9 11 lakkoofsi kun hiika guddaa qaban aadaa Oromoo keessatti isa ammaaf hin dubbannu garuu maatiin guutee Hayyee. Abbaa shumbee as siqnaa fi eeyyee. Maal eebbaa akka eebbistanii fi abbaa immoo namni dursu hin jiru akka aadaatti isin abbaadha hin eebbistu san booda warri kaan wal duraa duubaan eebbisu of galaa. Na of galchaa. Na of galchaa. An nagaan oolle nagaan nu haa bulchu. Biyya nagaan nu haa bulchu. Hamaadhaan addaan nu haa bulchu. Waan inni kaadhima kana waliin ga'e walitti haa horsiisu. Fira milkii waan inni haa godhu. Eessumni gaariin hedduutti haa dhalatu. Waan inni kana waliin ga'e waan inni diiramuu bal'aa kana an darbe misgeenaa haa argatu. Ammallee fuulduratti ijoollee kana walitti nu horsiisee fira milkii waan inni nu haa godhu. Warra asee olee immoo nu wajjin dhaabbate kanaallee hunda isaaniitti waan inni fayyaa haa kennu. Ijoollee walitti hortee aannani garaa faana lafa haa taatu. Fira milkii waan inni haa godhu. Bakka nani wallaale waan inni itti haa guutu. Nu balchaa. Nagaan nu oolche nagaan nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Sooree nu haa roobu. Roobaa caaman nu haa beeku. Obachaa haa bobba'u. Dhalaa haa galu. Kormi jirri haa ta'u. Rifeenyi abbee haa ta'u. Kallachi kun kallacha nagaa haa ta'u. Kallacha nagaa haa ta'u. Ijoolleen jaldu haa baattu. Qomaa dugdatti haa baatan. Sanyii sadeen haa horan. Hormaata bal'aa isaanii haa kennu. Namni har'aa soole kun nagaan haa galu. Nagaan mana sanitti haa deebi'u. Egaa kunoo kallacha kana kallacha milkii godhee kallacha maatii argatan haa ta'an. Kallacha maatii argatan haa ta'an. Hojii naa horan. Sa'a namaa naa horan. Jagnaa naa horan. Karraa naa horan. Egaa nagee gadaan gabbina. Ee waaqni nagaa lafti nagaa waaqni nagaa lafti nagaa waaqni nagaa lafti nagaa. Waaqa lafa jidduutti saawwan nagaa waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nageenyi titee Oromoo haa itichu nageenyi titee Oromoo haa itichu. Yoo nageenyi jiraate wanti martuu jirti. Nageenyi kun maatii kana haa itichu. Nageenyi kun maatii kana haa itichu. Nageenyi kun maatii kana haa itichu. Namni waa sadi keessaa waa lama of arga waa takka of hin argu. Gaa'elli isaanii gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u. Gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u. Kallachi haa oofolu. Kallachi haa oofolu. Orooroon haa oofolu. Waddeessi haa oofolu. Urgeessan haa oofolu. Ofoltiin bara baraan haa ta'uufi. Ofoltiin bara baraan haa ta'uufi. Wal jaalatanii wal yaadanii fuudhanii. Hiddii garaa miciraanii haa taatu, hiddii garaa miciraanii haa taatu, wajjinaa dullooman, wajjinaa carraaqani, waa yaadan mara haa argatan, waa yaadan mara haa argatan, ilmoo yaadanii ilmoo haa argatan, dunyaa yaadanii dunyaa haa argatan, fayyaa yaadanii fayyaa haa argatan. Argannaa waaqaa lafaa keessa haa dhufuuf, argannaa waaqaa lafaa keessa haa dhufuuf. Nu jennee waan odaa nabee haa jedhu, nu jennee waan odaa nabee haa jedhu, nu jennee waan caffeetumaa haa jedhu, nu jennee waan tuulamaa haa jedhu. Ummata gaa'ela kanaaf, gaa'ela ittiqaatii fi gaa'ela urjiitii mana keessanii jaalala isaaniitii baatanii dhuftan nagaan deebi'aatii gala. Nagaan deebi'aatii gala. Hirrifatinaa, hin gufatinaa, qe'ee nagaatii baatan qe'ee nagaatitti gala. Mana nagaatii baate mana nagaatitti gala. Karaa olaa dhaltee isinii haa godhu, karaa dugda lukkuu isinii haa godhu. Nagaa, nagaa, nagaa. Nan eebbisaa na of kalchaa. Nan eebbisaa na of kalchaa. Hayyee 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 yaa waaq, waaqa uumaa waaqa uumamaa, waaqa 90 gabraa salgan booranaa, waaqa 7 baarantuu nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa gora nu oolchi, dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenni, waaqni rooba haa kennu, lafti marga haa kennu, malkaan bishaan haa kennu, saani dheedee dhuge aannan haa kennu, ijoollee nagaa fayya buleeyyii nuuf haa kennu, kan nuu kenne nuuf haa guddisu, gaa'ela kana gaa'ela nagaa nuuf haa godhu, kan hidhame haa hiikamu, kan biyyaa ba'e biyyatti haa galu, kan dhibame haa fayyu, deessuun ammattee haa guddifattu, gaa'ela urjii fi gaa'ela ittiiqaa waaqayyo eebba haa godhu, ijoolleen kun lamaan wal faana haa jaarani, qabeenyaa fi beekumsa haa horani, horanii haa liqeessani, beekanii haa gorsani, waaqayyo kanaan isaan ga'e haa galatu, wal faana wal qabatanii haa horani, walitti malee ormatti waliin himatinaa, walii galaa, walii obsaa, walii dhoksaa, isin lamaan kana booddee qaama tokko isinumti wal gorfadhaa. Kan gudeeda keessanii ba'u han biyya bushu, han biyya nagaa haa godhu haa ta'u, waaqayyo biyya keenya biyya nagaa haa godhu, waraana nu haa baraaru, beela nu haa baraaru, dhibee hamaa nu haa baraaru. Ani kanan beeka, kana fe waaqa beeka, waaqayyo ana fittaa guutu. Kadhannaa keenya waaqa lafaa ga'u, kadhannaa keenya waaqni dhaga'u, kadhannaan keenya waaqa lafaa ga'u, kadhannaa keenya waaqni dhaga'u. Nageenyi fi fayyaan urjii fi ittiqaa haa ta'u. Nageenyi fi fayyaan urjii fi ittiqaa haa ta'u. Eebbisaanii haphee ta'e nu haa qabatu. Abbootii gadaa keenya, maanguddoota keenya, saayidii lamaaniinuu jiraniin umurii dheertuu waaqayyo isaaniif haa kennu. Kabajaan gara taa'umsa isaaniitti. Kallattii maanee gara afeerraa laaqanaatti waan deemnuu fi dursaa guyyaan kan keessanii irra deebi'uudhaan ittiiqaa urjii baga milkooftan baga guyyaa kan argitanii. Harki keessan garuu hin jiru gara laaqanaatti deemna gammachuu keessan ibsadhaa. Abbaa fi haadha abbootiin gadaa